بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب Recording in العالمين، progress. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل. أيها الأحبة الكرام، ما زلنا في دراسة كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام، فها نحن اليوم نقرأ من حديث سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه. حديثكم تقف سدمي أخر الراقرانا. قال المصنف رحمه الله تعالى: وعن سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه قال: سهل بن سعد الراء فمي ربي سرها جالته قال نجده: زوج النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي نهير سيسه، امرأة نمتي تكا هنهير سيسه، بخاتم من حديد، قبي سبيل الراتات تكرتي. أما حديث كان أخرجه الحاكم، حاكم تباسي، وهو طرف من الحديث الطويل المتقدم. كن قجما حديث إيرا دبري إرا في أوائل النكاح، جلقب نكاح الرتك دبري جدا. امرأة جد، امرأة انتني إن مكان إسي يوجن قرين نما خولة بنت حكيم جدا، أم شريك خولة بنت حكيم. خاتم جتشون قبيلة، هو ما يلبسه الرجل في أصبعه، هو ما يلبسه الرجل في أصبعه. وان بيرتي قبت درت أصبعت قبت درتون خاتم جدا. الرجل كوني ورم أنصاراتي رسول ربي كنان اتهرم سيسا. أما حديث نكوني نكني مهري مالي ندمو مهري برباچ جچا كما حديث دبري غدي جبسو الراهبن مالف جنان مهري يو جراته والدبي في والاتقاقو نمر دابا. فكينياف odoo ittiin galin faa xalaaqamtee rakkoo jidduu kanaa jiru dubbii kana fura jecha. Odoo ittiin galin yoo xalaaqamtee nisfii maharii fudhatti ka maqaan isii dhawame san akkana jedhan. Garuu yookaan mut'ama argatti. Yoo ammoo nikaaya hidhate, nikaaya hidhate maharii malee nikeenni sun sahiihumaa, garuu maharii akka hiriyyaa isii kennuufiitu irra jira kaamila odoo irraan hirrifne. Ammallee sadaaqni yookaan mahariin kuni xiqqaa tahee guddaa tahee numa ta'a. Waan jarri lamaan walii jaalatan, waan jarri lamaan walii jaalatan ka namicha taa'ee sanii baraa namicha taa'ee homaa dhabee walaw khaatama min hadiid jedhan. Khaatamni hadiidaa yookaan qubeen sibiila irraa hojjetamte qiimaan isii laaftuudha. Kanaaf waan laafaa waan qiimaan isii laafaallee yoo godhaniif numa tahaa jechuu irraa hubanna. Sadaaqni kuni waan dubartiin ittiin kabajamtu jecha. Erga waan dubartiin ittiin kabajamtu kabajamaaf kennaniin malee qiimaa isiitaan bitanii miti wanni. Ammallee mahariin waan ittiin wal dhaadanii yookaan ittiin uf dhaadanii miti. Amma harii hagana kennee warri baluu hagana kenne jedhanii waan ittiin uf dhaadan. Haadhaa min amali juhaal. Warra gartee juhaalatu akkas godha. Maharii wal dhaaduu habeluu hagana kennee maali akkana godhee jedhanii caarataa walitti seenanii caarataa wal godhuun kuni haadhaa min amali juhaal. Wanti akkanaa kuni waan hawaasummaa balleessu inumaahu waan fuudhaa heeruma dura dhaabatu Waan dhiirti akkan fuune godhu, waan durbi akkan heerumne godhu, waan faahishaan wanni badduun akka biyya keessa facaatu sababa ta'u. Kanaan taxuulu cala ashabaabi alcazuubatu wa taxuulu cala albanaati al'unuusatu. Kanaan jecha kanaaf shari'aan keenna mahriin haa diqqaatuu, haa khafiifa tahuu, salphaa ka namni hunduu itti gayu haa tahuu. Sababa mahriitiin namni fuudhatti gayuu dhabuun musiibaadha. Rasuulatu hadiisa keessatti inna acdama annikaahi barakatan eysaruhu mu'natan jedhan. Irra gaariin nikaaha ka irra jabaan qajeelan ka barakaa qabu nikeehni ka ma'uunaan isaa ifaajeen isaa xiqqaatte jedhan. Khayru nikaahi eysaruhu, nikeehni jabaan laafa, jabaan gaariin caalaan nikaaha laafa ka walii laaffisani. Dubartiin gaariilleen sanumaa wal qabatti. Khayru kunna eysaru kunna nikaahan jedhan. Caaltuun teessan isii nikeenni isii laafaa tahee jedhan. Kuniyaa waa yeroo ammaa kana namni itti wal cinqaatin hin jiru. Culamaa'ni irraa dubbatuun barbaachisaadha. Maaltu ganda tokko keessatti birdilibsii 100 fiddu malee jedha. Birrii 100,000 naa kenni maaltu jedha. Subhaanallah. Nikaa filan gurgurata sehe mucattimaa guutumaan guututti. Bar wanni haa qalbimmaan isii gammaddee raahaa gootuuf kennaniif malee waan qiimaa gartanii isii gurgura isii tahaatii miti. Hin gurguramtu wanni. Oromoonuu aadaa isiitti waan akkanaa kana dur yeroo heerumsiiftu walitti himti. Ani wanti sitti heerumsiiseef waan akkanaati. Waan akkanaa narraan godhin jirti. Fakkeenyaaf ilkaan narraan cabsin, ija narraan dhahin, lafee maaliin godhin kana siin hayyamne jettee dubbatti walitti. Ka har'aa kun amma abul fuluus tahe namni. Abul fuluus. Fuluus agarraan mucattiin isaa qilee haa seentu. Isaa jettu. Maa fi mushkilaa. Birrii dhabnaaniin yaada isii isiilleen dulloomte ilkaan irraa caccabeessu ta'e manatti hafte duute. Maa yuhimmuhu haadha illaa fuluusahu. هذا من المصائب في هذا الزمان لا سيما في منطقتنا كيست بيتين نانو كين ورا أو كان بير. جزاكم الله خير الجزاء. ربي رحمة وهاقول. ربي رحمة وهاقول. نسأل الله العافية. حديث اتآن عن علي رضي الله تعالى عنه قال: لا يكون المهر مهرين انتهوا يا علي أقل من 10 دراهم. دراهم قرآني قد. أخرجه الدارقطني موقوفا وفي سنده مقال. حديث كان دارقطني تباسي سند حديثا كيسا مقالة تجرى. مقالة جتان جتشوت علماء نقرتني جدًا. حديث علي بارك الله فيكم كأما قراني كوني في كيس درع اللي أحاديثني الدون سال الله فاركوان كنرق أجلتو كدرع اللي كسهلي سهل بن سعدي كقران اللي لا فارا عبد الله بن مصعب الزبيري تكيس جرى ضعيفة. Hadiisni Aliyyi kun illee laafaadha. Alaa kulli haal waliigalatti ahaadiisni biroollee waan jirtuuf jecha wanni nu argannu nikeehni yookaan mahariin laafaa tahuu qabaa jechuu, laafaa tahuu qabaa kana irraa arganna. Nikaaha yeroo godhatu maharii kennuun isaa barbaachisaadha laa. Hadiisni waliigalatti kana irraa hubanna. عن عقبة بن عامر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. عقبة بن عامر الرأودي في رب الرهاجالة رسول ربي جلاني يجل خير الصداق أيسره الرجال مهري لا فائساتي جلان. أخرجه أبو داود وصححه الحاكم. لا لا فائساتو يجعل أجي. Maharii laaffisuun kun maal bu'aan isaa yoo jette, tokkoffaa waan rasuulli itti qajeelchan gaarii isa hubatanii fudhatuu keessa jira. Lammaffaa karaa fuudhaa heerumaa walii laaffisuu keessa jira. Sadaffaa asbaaba jaalalaa ka abbaa manaatii fi haadha manaa jaalala isaan jidduu isaaniitti waan fidu kanatuyyuu keessa jira. Yoo ammoo ka dubbiin jiruun isaanii ka deemuu diddullee taate addaan bahuufillee laafaadha. Maaliif dunyaa guddaa walitti kennanii sanii waliin hin cinqamanii homa gartanii qaban san addaan fudhatan, waanuma xiqqoo san addaan fudhatanii addaan galan jecha. Kanaafillee maharii yoo laafaa ta'e gaariidha. بارك الله فيكم. عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن عمرة بنت الجون، دبرتين عمرة بنت الجون جدمت مقايسيتي عمرة بنت الجون تعوذت من رسول الله، رسول ربي الرام قنفت حين أدخلت عليه ويتا رسول الرسين سفمته، تعني لما تزوجها اتفاق بانت عائشة ويتا رسول إسي فوريجا فوري ويتا قرتي رسول ربي دفن أعوذ بالله منك جتين دبرتي أفانك هي مكره رسول لنا جالتا أعوذ بالله منك جرانين ويتني ستي كلاه أعوذ بالله منك يا دبرتي أعوذ بالله منك جديني نما جالتا رسولي جراني دبرتين أفانك هي ويتا رسول ربي دفن إثين أعوذ بالله منك جتين. أوه فقال رسول ربي نجدين لقد عزت بمعاذ أبوك ما قنفتنين نما قنفته فطلقها قد إيسي وأمر أسامة أسامة أجاجي فمتعها بثلاث أثواب فمتعها إسي قمتشيس إسي قنانيسي بثلاثة أثواب وفتسديه كنيه قد قال دعوتي تجرنين جتشا قال دين جلو تربيتين. أخرج ابن ماجه وفي إسناده راوي متروك. وأصل القصة في الصحيح سينان كوني هندين إساء صحيح كيس جرا صحيح بخاري من حديث أبي أسيد الساعدي إسر ودفميتني يجر. أما قال بارك الله فيكم دبرتي ودو فوداني بيرانغين اللي قد ديسون نهيمما نهيمما حديث كان أرجنا yoo gadhiisan ammoo mut'aa kennuufi barbaachisa waan qalbii isii gammachiisa. Namni sadaaqa maqaan dhahiniif isarratti waajibaayyu. Sadaaqa mahrii ka maqaan dhahiniif isarratti waajibaayyu. Xalaaqni kuni jecha riqootiin illee numa taha. Maaliif ilhaqii bi ahliki jedhaniin deem gali jedhaniin rasuuli namittiidhaan. Akkasi akkasitti hireen isii rasuulaan addaan bayuu taate mukkuree. Intala warra Jowni. Asitti dhaabata darsiin keenna. Wa ilaa liqaa'in aakhara, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Baabul waliimati, baaba kana waan waliimaa itti dubbanna jedha. Akkasii nagaa keessa jiraadha.